Alhamdulillaahi har'uma gahuunuu galata ilaahii. Baga nagaan dhuftan keessummoonni keenya, guyyaa kana gahuuf hedduu hawwiin keenya. Nama gammachiisa muslimni wal geenyaan, nama gammachiisa muslimni wal geenyaan. Ol seenaatii taa'aa, waan feetan ajajadhaa, hin dallaninaa, kolfaatii taphadhaa, kan wal hin beeknes gaafa wal baradhaa, kan sagantaa qabdanus numa affeeramtu obsaan nu eeggadhaa, numa affeeramtu obsaan nu eeggadhaa. Markazni Nuural Hudaa dadhabbii baatii dheeraa qophii isaa xumuree gammachuu isaa ibsachuuf walitti isin guuree. Nuural Hudaadhaaf mee al tokko hamilee, Nuural Hudaadhaaf mee al tokko hamilee. Amlee hin nagahuu mee ol darbaa onnee, amlee hin nagahuu mee ol darbaa onnee. Dubbiin harkaa olee gammadee anillee, wantan jechuu fedhu ustaaza kiyyaanillee, kan asiin nu geessan nuuf taatanii hamilee. Rabbiin isiniif haa kennu beekumsa hammallee, Rabbiin isin hin dhaabin bakka isiniif hin malle. Umrii isinii haa dheeressu maatii keessanillee, barakaa keessa isiniif haa kaa'u jiruu keessanillee, isiniif haa dabalu beekumsa hammallee, isiniif haa dabalu beekumsa hammallee. Ustaaza koo ibsuuf yeroon taa'e ilaalu, barbaadeetin nabee jecha isaan madaalu, barbaadeetin nabee jecha isaan madaalu. Mee eessaa hin fidaa jecha isiniif malu? Yaa ustaaza keenya, ustaaza kabajamaa, namni akka keessanii eessumaa argamaa? Kan nu qofaaf yaadu galgalaaf ganamaa, kan nu qofaaf yaadu galgalaaf ganamaa. Hoggaa nu barsiisuu sabriidhaan beekamaa. Rabbiin haa kennuufi sabrii hanga dhumaa, Rabbiin haa kennuufi sabrii hanga dhumaa. Jechi isaan ibsu hin jiru gonkumaa, jechi isaan ibsu hin jiru gonkumaa. Nama akhlaaqa qabu, nama kabajamaa, kan isaan hin beekne baradhu hadhumaa. Akkam jedheen himaa na dhiba yaadamaa, akkam jedheen himaa na dhiba yaadamaa. Eenyuun na gaafataa yooniin isaan faarsee? Ittiin hin dhaaddadhaa ol qabee sasaasee. Dukkana keessaa kunoo ifatti nu baasee, wallaala balleessee beekumsa nuuf raabsee, wallaala balleessee beekumsa nuuf raabse. Hirruma taraa fi nama isaa aarsee. Egaa naaf hubadhaa barsiisaaf barataa, kun isaan hin ibsu tasa ni xiqqaata. Dubbachuuf iyyaaleen hin tuttuqe mataa, dubbachuuf iyyaaleen hin tuttuqe mataa, malee hojii isaaniin eessaa wal simataa, malee hojii isaaniin eessaa wal simataa. Ustaazonni keenya hundumti keessanii, Rabbiin haa dheeressu umrii kan keessanii. Kan quraana godhattan dalagaa keessanii, halkaniif guyyaa yaadni kan keessanii beekumsa tamsaasuudha wallaala balleessanii. Rabbiin haa baay'isuu nama akka keessanii. Nama gammachiisaa hojiin kan keessanii, nama gammachiisaa hojiin kan keessanii. Isiniif haa guutuu, isiniif haa guutuu waan hawwii keessanii. Tokko laman jennee hunduma keessanii. Isin waliin haa milkeessu barattoota keessanii, isin waliin haa milkeessu barattoota keessanii. Egaa barattoota kan na dhageessanii as jala teessanii, jabeessaa qabadhaa ustaaza keessanii. Tattaaffii jaraatiin asirra geessanii, onnee keenya xurii nuuf qulqulleessanii, quraanaaf hadiisaa bakka nuuf buusanii, quraanaaf hadiisaa bakka nuuf buusanii. Maal jedhee dubbannaan naaf hubattu jamaa? Ija nutti godhan nuti duraan jaamaa, ija nutti godhan nuti duraan jaamaa. Ustaazonni keenya kan bakka adda addaarraa walitti qabdanii barsiiftan wallaalaa, mee maaluma jira dalagaan kana caalaa? Isin haa milkeessu gooftaan rabbal aalaan, isin haa milkeessu gooftaan rabbal aalaan. Yoon dubbachuuf jedhee dalagaa jararraa, silaa tasa hin dhumu yeroo fixanarraa. Rabbiin isin haa tursiisu addunyaa kanarraa, isin haa gammachiisu ustaazota maraa. Gaafa deemuun geesses addunyaa kanarraa, Rabbiin isin haa kaa'u jannata gararraa. Biqiltoota diinii kan barsiiftanarraa, nama isin dhaalu haa godhu nu maraa, nama isin dhaalu haa godhu nu maraa. Ani addan qoonnee dhiiraa fi shamaraa, waliin nu haa milkeessu muslimtoota mara, waliin nu haa milkeessu muslimtoota mara. Waa'ee barattootaa sirraan jalqabaa, kan walitti dhuftan markaza adda addaarraa nu waliin qooddachuuf gammachuu keenyarraa, hedduu galatoomaa isiniin jenneerra, hedduu galatoomaa isiniin jenneerra. Barataa markaza Nuural Hudaa, baga gammaddan gammachuun keenya hundaa. Guyyaa kana gahuuf qabna hawwii guddaa, guyyaa kana gahuuf qabna hawwii guddaa. Kunoo ittiin nu ga'ee egaa Rabbiin guddaan. Barattoota garee koo, hedduu isin jaallatti wallaahi onneen koo. Waliin nu milkeessii daraa yaa Rabbii koo, waliin nu milkeessii daraa yaa Rabbii koo. Dhiiraa fi shamara addaan qoodne tokko natti fakkaattanii hundi obboloota koo aliif baatonnee kan waliin baranne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah. Allahu Jazaakillahu Akbar, khairan. Allahu Ahsanal Akbar, jazaa. Allahu Akbar. Allahu akbar, Allahu akbar siin jenna insha Allah obboleettii keenya. Jazaa kee Rabbiin jannataan siif haa kafaluu. Yaada muraada kee Rabbi siif haa guutu siin jenna insha Allah. Markazni barattoota Nuural Hudaa baga keenya taate siin jechaa jiranii. Akkasi insha Allahu qalamni kee gugguginii arrabni kee illee qabamni.